Saamu'eel isa duraa boqonnaa 2 lakkoofsa 52 didamija sorry Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 52 Saamu'eel mucichi Waaqayyoof namoota irraa ayyaana argachaa namummaadhaan guddachaa ina deemee ameen. Waan gabaabaan dubbadha. Saamu'eel isa duraa boqonnaa 2 lakkoofsa 26 itti dabaltanii immoo Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 52 mata dureen irratti dubbadhu gabaabseen dubbadha dheera. Bilchinaan guddachuu maaliin guddachuu? Mee bilchinaan guddachuu jedha. Guddina gaafa jennu sadarkaa garaa garaa qaba yookiin adeemsa garaa garaa keessa ba'eetu namni guddata. Namni sadarkaa garaa garaa keessa ba'eetu guddata. Guddina jechuun geeddaramsa gargar hin cinneedha. Geeddaramsa gargar hin cinneedha. Guddinni geeddaramsa tokko. Lammaffaa gargar hin citu itti fufaadha. Fakkeenyaaf namni miiliyeenerii ta'e tokko birrii miiliyeenii tokko qabu maal jedha sammuu isaa keessatti yooma miiliyeenii lama gaa'e. Namni fuudhe tokko akka fuudheen sammuu isaatti kan dhufu maal jedha yooman mucaa godhadhaa jedha. Guddina moo xinneenya kun? Guddina. Mucaa ergi godhate immoo maal jedha? Yoom naa guddate mana barumsaa naa galaa jedha. Ergi mana barumsaa gashee immoo maal jedha? Yoom immoo fixee hojii naa qabatee harka na qabaa jedha. Maali kun? Guddina. Guddinni waan gargar citu miti. Kutaa kana keessatti Saamu'eel jechuun mucaa aannaadhaa ilma Elqaanaadha. Sirriitti na dhaggeeffadhaa. Saamu'eel kun eenyurraa dhalate? Dubartii Waaqayyo gadameessa see cuferraa dhalate. Dubartii Waaqayyo maal ishee cufe? Gadameessa see cuferraa dhalate. Gaafa dhalatu kana yeroo itti Saamu'eel dhalate kana waldaan yookiis manni qulqullummaa Waaqayyo yeroo itti babbade keessatti, yeroo itti manni Waaqayyo xuraa'e keessatti, yeroo itti iddoon aarsaa xuraa'e keessatti, yeroo taphni gadhee mana Waaqayyo keessatti taphatamu keessatti eenyutu dhalate? Saamu'eeltu dhalate. Gaafa dhalatu kana maaltu jira yoo jenne tokko Eeliin dubbiin harkaa badee iji isaa jaamee mul'ata arguu dhabee iji isaa dimimmisaa'eera. Lama ijoolleen Eelii yeroo sanatti isa Waaqayyoof galii ta'u, isa Waaqayyoof kennamu, aarsaa Waaqayyoof dhiyaatu maal gochaa jiru? Fuudhanii nyaachaa jiru. Ergaan sii qaba. Utuu rakkinni waldaa kiristaanaa keessatti heddummatu, utuu wangeelli Kiristoos salphataa jiru haaraa taatee dhalatta nama addaa taate. Bilchina addaatiin lafaa kaatee dhalattaan jedhan. Yeroo nuyi amma keessa jirru kun akkuma bara Eelii san waldaa kiristaanaa keessatti tapha gadhee taphatamaa jira. Tapha gadhee kan jedhu macaafa qulqulluu keessa jira. Seera uumamaa boqonnaa 21 lakkoofsa 9-10. Mana ijoollee raajotaa keessatti yookiis mana Abrahaam raajichaa keessa kan jiru tapha gadhee jira. Taphni gadheen mana Abrahaam keessa jiru mana Abrahaamiin halkanii guyyaa raase. Waldaa kiristaanaa raasaa kan jiru, amantoota raasaa kan jiru, kiristaanota raasaa kan jiru, dhaloota raasaa kan jiru. Taphni gadheen kun na amantes na amanuu baattes Waaqayyo jedheera. Hin galagabaarraa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin kana booddee sirraa geggeessa Waaqayyo. Yeroo kana keessa waldaa kiristaanaatiin taphataa kan jiran ijoollee Eelii warra guddatan garuu bilchina malee warra guddatan. Guddataniiru garuu guddinni isaanii maaliin miti? Bilchinaan miti. Waaqayyo nu gargaaru. Har'a waldaa kiristaanaa keessa kan jiran baay'een isaanii hin guddatan utuu hin taane hin dullooman. Baay'een namoota keenya waldaa kiristaanaa keessatti guddanneerra utuu hin taane maal taaneerra? Dulloomneerra. Waaqayyo immoo dullumarraa utuu hin taane guddinarraa dhimma qaba. Dulluma gaafan jedhu dulluma hafuuraati. Sadarkaan guddina namaa sadarkaa garaa garaa keessa darba. Innis daa'imummaa, ijoollummaa, ga'eessummaa kan jedhu qaba. Isa kana warra saayikooloojii beeku. Mee seera lakkoofsaa boqonnaa tokko abbaan tokko naaf dubbisu. Seera lakkoofsaa boqonnaa tokko lakkoofsa tokko. Namoonni Israa'el biyya Gibxiitii. Namoonni Israa'el biyya Gibxii ba'anii waggaa lammaffaatti waggicha keessaas ji'a lammaffaatti ji'icha keessaas guyyaa jalqabaat Siinaa lafa onaatti dunkaana itti wal ga'an keessatti Waaqayyo Museetti na dhaaba. Yeroo Israa'eloonni biyya Gibxii ba'an waggaa meeqaffaa? Waggaa lamaaf Waaqayyo dubbachaa ture. Waggaa lammaffaa achi keessaayyuu ji'a gidduutti ji'a lammaffaa keessatti Waaqayyo dunkaanatti wal ga'anitti dubbii jalqabe. Ergaan sii qaba. Bara 2015 giddu galeessa kanatti sagalee Waaqayyo akkas jedhee dhufeera. Sin barbaada raayyaa naa taataa siin jechaa jira. Sin barbaada loltuu naa taataa siin jechaa jira. Sin barbaada hojii koo hojjettaa siin jechaa jira. Sin barbaada dhimma sirraa qabaa siin jechaa jira. Lakkoofsa lama. Guutummaa waldaa Israa'el. Namoota Israa'el akka qomoo isaaniitti. Ilaa dhaggeeffadhaa. Tokko akkamitti? Akka qomoo isaaniitti. Akka qomoo isaaniitti lama. Akka mana abbaa isaaniitti. Akka mana abbaa isaaniitti sadii. Dhiira kan ta'e hundumaa lakkaa'i maqaa isaanii caafi.
hunduma isaanii maal godhi? Lakkaa'ii maqaa isaanii caafi. Maal godhi? Caafi. Ishi. Namoota Israa'el keessaa. Namoota Israa'el keessaa. Dhiirota warra waggaan isaanii. Dhiirota warra waggaan isaanii. 20 guutee fi. 20 guutee fi. 20 olii. Bakka. Amma Waaqayyos keessatti jaarsa moo ijoollee barbaadaa jira. Waa'ee hafuuraatti yaadaasin. Amma qeerroo itti miti sadargaggeessa itti miti. Amma Waaqayyos keessatti jaarsa ichaaramoo ijoollee ichaayi. Warra dullooman moo warra guddatan barbaada? Maal barbaadaa jira Waaqayyo? Warra guddatan barbaadaa jira. Guddachuu isaanii barbaadaa jira. Warra waggaan isaanii 20 ta'e maal gochuudhaaf Waaqayyo? Tokko loltuu gochuudhaaf. Akka maalitti? Akka qomoo isaaniitti arra waldaa kiristiyaanaa keessaa Waaqayyo kan inni barbaadaa jiru. Addunyaa kanarraa kan inni barbaadaa jiru. Waaqayyo warra ilma isaatti amanan, warra dhugaatti isa waaqessan barbaadaa jiru. Warra kam? Warra qomoo mootummaa Waaqayyoo ta'an. Maal inni mootummaa Waaqayyootti nan galaa? Namichi qurxummii barbaadu tokko laga qurxummii yoo dhaqee kiyyoo yoo darbate kiyyoo isaatti bofti sitti galaa. Ishi fatteen sitti galti kan inni barbaacha dhaqe maal? Qurxummiin sitti galti. Kiyyootti galteef fatteenis jawweenis kiyyootti galeef maal ta'uu hin danda'u? Qurxummii ta'uu? Waldaa keessa waan teenyeef mootummaa Waaqayyoo keessa jirra isinitti fakkaate. Waldaa keessa ta'aa jirra malee mana isa kanatti galle addaraasha isa kanatti galle malee mana harki Waaqayyoo ijaarre keessa hin jirru. Eenyuree kan Waaqayyoo barbaadu yoo jettan warra Kiristoosii wajjin du'ee isaa wajjin du'aa ka'ee isaa wajjin mirga baataa jiru barbaadu. Maaliif yoo jettan namoonni baay'een ani fayyeera, ani kameera, ani bilisaa jedheetu waan barbaade godhaa jira. Namichatu reefu dhugaatii irraa deebi'ee barumsa amantii barata waldaatti. Naaniti karaarra immoo araqee jira. Beektu araqee biyya kana? Ali wallaaltu araqee isaa dhibde. Na araqee karaarratti argee ajandaa baatee wangeela baatee waldaa dhaqaa jira. Karaarra immoo babbareeddiire macaafni qulqulluu macaafa fakkeenyaa keessaa maal jedha? Bareeddiin isaa maal sin godhin? Garaa sin corinii jedha. Inna wangeela baatee dhaqaa jira karaarratti arge fooliitti itti dhufe. Maqaa Yesuusiin deebii miilla kooyidha. Maqaa gooftaa Yesuusiin deebii. Ilaa Yesuus ede egaa Yesuus tun beeku. Ana buumiin dadhabee miilla kootu dhaqee ani hin dhanne. Macaafni qulqulluun maal jedha? Lafa badhaadhummaan kee jiru garaan kee. Amma yeroo baay'ee waldaa keessa namoonni baay'een jirtan, tajaajiltoonni jirtan, amantoonni jirtan baay'een keessan guddina hafuuraarra jirtu tun taane dulluma hafuuraarra waan jirtaniif jireenyi qulqullummaa karaa Yesuus Kiristoosiin tola nuu kenname isiniin gal. Nuyi qulqullummaa itti guddanna, qajeelummaa immoo karaa Yesuusiin arganneerra. Haleluuyaa. Qulqullummaa maal taane? Qajeelummaa hoo karaa Yesuusiin argan. Jaarraa nuyi keessa jirru jaarraa 21ffaa keessa nama 2 3 guuteera. Ani waaqa kan jedhu argeeran. Ani maali? Waaqa baay'een keessan akkeetti guddachaa jirtu. Nuyi waaqa miti, nuyi waaqayyooliidha malee. Isinii galeera. Nuyi waaqa miti, waaqayyoo miti nuyi. Isin waaqayyooliidha garuu. Guddachuu kan dandeenyu jireenya kiristiyaanummaatti jireenya waaqayyoo barbaadutti guddachuu kan dandeenyu gaafa maashinii waaqayyoo keessa seennedha. Maashinii waaqayyoo immoo rakkina. Maashinii waaqayyoo maali? Rakkina. Maashinii waaqayyoo lafa onaadha. Maashinii waaqayyoo gidiraadha. Roomee boqonnaa 8:37 dhiphinni nuyi yeroodhaaf baannu kun mee dubbisnu mee kutaasan. Roomee boqonnaa 8:37 akkas jedha. Waan nurra ga'e hundumaatti garuu karaa isa nu jaallatee maal qabna? Mo'icha guddaa qabna. Waan nurra ga'e hundumaatti karaa isa nu jaallatee maal guddaa qabna? Mo'icha guddaa qabna. Wanti nurra ga'e kun maal? Gubbaatti yoo lulbaanee dubbifne eenyutu jaalala Kiristoositti maal la godha? Gargar na baasa. Beela moo billaadha? Argachuu moo dhabuudha? Eenyu wedha Phaawulos waa'ee jaalala Kiristoosiin gaafa dubbatu. Phaawulos iddoo kanatti gaafa dubbatu guddinni isaa maal ta'eera? Bilchinaan wal makee jira. Guddinni keessan amma eessaatti? Amma guutummaa safaraa Kiristoositti. Mana sii bitamaa, konkolaataa sii kennamaa, biyya alaa baataa, iddoo akkasii dhaqxaa yoo siin jedhame malee Waaqayyos waaqa sitti hin fakkaatu. Sittaasee baates Waaqayyo waaqadha. Istiyyaati ameen jedhaa kanarratti. Nuyi jireenya maannaa keessaa yoo baane guddina dhugaa keessa jirra. Utuu bara keenya keessa namni akka Eelii iddoo aarsaarra jira ta'e har'a jireenyi bilchina qabuuf jireenyi bilchina hin qabne maaliin beekama yoo jettan maqaadhaan beekama tun taane galaadhaan beekama. Ameen. Mucaan biddeen garbuu 5 baatuu fi qurxummii 2 baatu teellaa ta'a. Warri maqaa qaban immoo Yesuusii wajjin naanna'u. Maaliin qaban garuu? Galaan qaban. Maqaa ergamaa jedhu baatu.
Gaafa Yesuus waan isin hirka jiru fidaa namoota kanaa kennaa jedhee homtuu hin jiru jedhan. Warra homtuu harka hin jirre garuu maqaa kan qaban, bilchina kan hin qabne, mul'ata kan hin qabne, ergaa kan hin qabne, garuu akka nama ergaa qabuutti immoo kan fiigan. Ergaan sii qaba. Waaqayyo sin barbaada siin jechaa jira. Isti harka keessa raasaa Waaqayyo na barbaada jedha. Bilchina kanaaf wanti barbaachisu sammuu hojjetame barbaachisa. Sammuu maal ta'e? Sammuu hojjetama. Kanaaf jireenyi kiristiyaanummaa kiristiyaanota biratti maal hin qabu? Maal hin qabu? Dhama hin qabu. Maaliif? Mukicharraa gargar baaneera. Anatti immoo gargar baatanii waa gochuu? Abeet! Arraa kaasee Kiristoositti si deebiseeraan. Arraa kaasee ija gaarii akkati godhattu sii kadhadheera maqaa Yesuusiin. Haleluuyaa. Annaan gaafa Eeliin ati machoofte of keessaa baasittiin jedhu sana. Lammaffaa karaa kanaan ba'u hin jennu. Mimmaanuma ishee buustee boosseetu ani dubartii gadda garaa qabdu dhette. Gaafa yeroon ga'u garuu baattee dhufte. Atillee gaaf tokko na arrabsite. Gaaf tokko illee ati akkas naan jette hin jenne. Anoo kana galiin godhette. Ameen. Haleluuyaa. Eessatti iddoo tabi gadhee taphatamaa jiru tan galcha itti. Iddoo man itti arrabsame kanatti nan galcha itti. Iddoo man itti dheekkamame kanatti nan galcha itti. Iddoo man itti maqaan koo bade kanatti nan galcha itti. Iddoo man itti na tasan salphifte kanatti kennaa kenna itti. Ergaan sii qaba Waaqayyo akkasiin jechaa jira. Inni sirraa argamu kana booddee dhimma baasaa jechaa jira. Haleluuyaa. Bilchina nu gaafata maaltu kakuu bira ga'uun iyyuu. Maal nu gaafata? Bilchina. Ana talan teoloojii baradhu birrii 300 Waaqayyoon kadhadhe. Birrii 300 saantima 3 natti laanne Waaqayyo. Ana nama birrii 3 beekee hin bulchine yaa waali yaa maalee deebi 300 itti kennee maa sammuu gachisiisuufi. Abshaalaati. Abshaalaati. Haleluuyaa. Maal barbaade beektu Waaqayyo? Naaf hojjechuu caalaa na hojjechuutti itti tole. Si haa hojjetu Waaqayyo. Si harka keessa ol kaasaa yaa Waaqayyo jedhaa. Na hojjedhodha amantiidhaan. Wayi gara koo dhufaa ergaa tokko isinitti hima. Istii namoonni suphee beektan supheen ulfaadhaa isin eebbisu wallaaltanii miti. Goduma keenyaa gaafa nutti manii gaafa Finfinneetti ol baatan waa'ee makiinaa dubbadhaa nuun jedhan innaan sodaatama dubbannaa. Sangaan dubbatinaa nuun jedhan. Waa'ee sangaa akkan dubbanneedhan. Maaliif qotee bulaan hin jiru nuun jedhan. Gaafa karaarra deemu garuu ammi biyya Itoophiyaadhaa qotee bulaadha. Amma lafaa gaafa dheeraa tatarsaadha hundi isaa. Egaa asirratti adeemu. Supheen fakkeenyaaf jabanaa tokko yookiin distii tokko fiddanii akka gabaadhaa fiddanii waxii ittiin toshitan maal ta'u gaafata? Amma tuusi akka gabaadhaa fiddanii nama hin beekneef illee gaarii ta'a. Waldaan dhugaa isinitti himaa waan waldaatti barattan yuunivarsiitii kamiyyuu irratti hin barattan. Akka gabaadhaa fiddanii dhattanii buna yoo itti danfistan eessatti argitu? Na dhaggeeffadhaa. Ituun bilchaatiin kakuun sii raawwatamuu jechuun maraachuu jechuudha. Ati mana kiraayii keessatti beettee Waaqayyoon hin galateeffattu yoo ta'e Waaqayyo mana amma waldaa kanaa ga'u sii kennee sammuu si nafsiisu. Maaliif? Ati mana kiraayii kiiskoo akka sadii keetti Waaqayyoon maal hin goone? Galateeffa. Bilchina kaa. Daawit sababii bilchina dhabeef gaaf tokko maal godhe? Utuu guyyaa ciisaa oleetu galgala akka hookii ba'u tokko godhee utuu deemu dubartii qullaa dhaabattu tokko asii gadi argeedha. Ol kottu meedheedha. Isheen immoo dhiqattee dibattee gaafa isheen dhuftu ati kan eewdannaan an kan Uriyaa eetichan immoo dirree waraanaa irra rakkoo maal qabaree kottu bakka har'a wajjiniin turraa hidheedha. Dhaloota kana ejjummaaf halalummaaf xuraa'ummaaf machiitti galchaa kan jiru maali yoo jettan hafuura bara dhumaa duwwaatu hin taane bilchina dhabuudha. Fayyuma baana qaba Yesuusin. No! Bilchaadhaa. Nama si biraatti galagalii ija keessa laalii yoo si qabale si haa qabalu bilchaadhu siin jechaa jira Waaqayyo jedhiin. Gaafa dhuftu ishee wajjin ergi wal bira ga'ee tapha gadhee taphatee booddee bilbila jira ta'ee xalaatti barreessite ta'e hin beeku inni sun garaatti naafeera. Tapha gadheedhaan kan ka'e bilchina dhabuurraa kan ka'e wanti mana Daawit keessatti dhalate amma naddana dhaabadhee lallabaa jirutti biyya Israa'el keessatti rakkina uumee jira. Ijoollee Israa'eliin amma yoona Waaqayyo rukutaa jira. Waaqayyo rukunne moo naan jedha. Bara baraan jedhee caafameera waan ta'eef. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Garuu waan meeqa bira qabee yaalee dadhabe. Dhoksuudhaaf saganteessee karoorsee
Yaaleer Uuriyaa waamee dhaqaadha manaa kee wajjin ciisinnaan akkeedhe utuu saanduqi kakuu waaqayyoo bakkee jiru utuu ijoollee waaqayyoo dirreerra jirtu utuu namooti waaqayyoo rukutamaa jiranii hattamittiin haadha manaa koo wajjin galee ciisan hin ta'u adda naman ciisan. Haati manaa Uuriyaa eetichaa Sanbateen yookiin Baatisheebaan waan guddachuu hin dandeenye garaatti baatte. Guddachuu hin danda'u. Na dhagaartu bilchina hin qabnu taanaan wanti nu hojjennu daldalli nuyi daldallu miindaan nuyi fudhannu barnoonni nuyi barannu tajaajilli nuyi tajaajillu fayyumatti rakkanna malee hin guddatu. Maaliin goonu taanaan bilchina jechuun wangeela macaafa qulqulluu keessa ogummaasa jennu wajjin wal fakkaata. Ogummaa qabaachuu wajjin Yesuus mucichi namootarraa maal ayyaana argachaa maal ta'e in guddatee jedhu. Sila ganama waa'ee hubannaa, waa'ee ogummaa, waa'ee beekumsaa waan sadansaa paasterii ni kaniiru. Waaqayyo nu gargaaru. Taphni gadhee gaafa taphatame eessatti taphatame yoo jettan ammas mana nama warra kakuutti taphatame. Bilchina waan dhabee fakkeedha. Namicha tokkotu jedhe Naataan oolaa baay'ee qaba garuu keessummaan itti dhufnaan oolaa banaadha nama hiyyeessaa tokko ollaa isaatii fuudhee qalennaan nama akkasii mootummaa koo keessa jiran nan adu'e. Eewudha si'eed situ kana godhe situ haadha hiyyeessaan taphateed situ mana haadha hiyyeessaa jisseed situ ijoollee abbaa faadha hin qabne gidirseed sima mataa keessiin jechaa jira Waaqayyo. Garuu akkeedhe gatii barbaachisu nan kaffale. Waaqayyo garuu ergamaa biyya Israa'elitti ergee fayyaa abbaa nagaa sababii nama tokko maaltu ta'e lubbuu kuma hedduutu dhume. Amma yeroo baay'ee raajota sobduu ewlaataa sobduu saba sobduudhaaf Waaqayyo raajota sobduu kaase. Ameen. Dhugaadhaaf hattuudhaaf Waaqayyo hattuma kaase. Ati kurnoo hattaa Waaqayyo immoo kan sisaamu sii kaase. Illaattu taanaan dhukkuba kaanserii si qabaa qabeenyi kee barbadaa dhuguma immoo ta'a. Dhuguma immoo ta'a. Beektu dhuguma immoo ta'a. Sirraa kaasaa sirraan kaasuu waan isaan beeku Waaqayyo waan natti hin qabu. Bara dhumaattis waan isa. Dhagaartu. Sinii ta'a. Yoo siniin ta'u ta'es maal abbaasa. Raajota sobduu duwwaa miti saba sobduus jiraan jedhe. Paasteroonni sobduus jiruun jedhe. Wangeelaawonni sobduus faarfattoonni sobduunis jiruun jedhe. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Mata duree keessan geeddara. Bilchaadhaa. Guddadhaa. Waaqayyo warra guddatan barbaada. Har'a nuyi guddataa jirra miti. Sabni keenya guddataa jira miti. Sinii galeera. Tajaajiltoonni keenya guddataa jiru miti. Amantoonni keenya guddataa jiru miti. Waan pheenxeen hin jaallanne isinitti himu. Pheenxeen wanti isin jaallattu kakuu duwwaadha. Kanaachi hojiin jaallattu kennuun jaallattu. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Irra deebi'u. Kakuu Waaqayyo akkasiin jedha gaafa jedhanii daa'imuun gashitan. Sirriidha gooftaa koo sirriidha kanaan dura natti dubbatameera dhagayeera iddoo meeqattan naqa. Har'a waa isinitti himu. Rakkoonsaa eessaa dhufe yoo jettan bilchina dhabuudha. Gaaf tokko namichi tokko mata duree kadhannaa keessanii geeddaraa bilchaadhaa jedhee dubbata waa'ee bilchinaa dubbata hunnis. Nani ergi lallabee fite hundi keessa mata duree kadhannaa keessanii geeddaraatti intalli tokko immoo yaa Waaqayyo abbaa manaa naa kenneettee kadhatti. Nama mata duree kadhannaa see maalitti geeddarti yaa Waaqayyo abbaa faadha kootii soddaa kenneetti sanuma. Maalidha? Sanuma minnaan desideem amma gaa Waaqayyotu hin beeku. Amma yeroo baay'ee Waaqayyoon goomsitanii harkaa bahuu barbaaddu. Waaqayyo garuu maal hin ta'u? Hin gowwoomu. Amma fakkeenya warri feesbuukii ilaaltan mallattoon feesbuukii amma geeddarameera beektu yoo ilaaltan itti ta'e. Mallattoo gajjallaasaa kan jiru mallattoo maaliitii bofaa. Mallattoo bofaa tirreera. Boficha gaafa babal'iftanii yookiis zuum gootanii ilaaltanii bofa ofii isaa of liqimsu argitu. Maayichaa haara seetan of haaressuu echaayira. Akka jechuun lammaffaa dhalachuutti hiikkataniiru isaanii. Inni ofii isaa liqimse immoo siif siif mataa raasaayira. Kottu waan tokkoon sitti himaa bara kana keessa bilchina si barbaachisa. Anamman baay'ee dubbataa jiru. Anoo xinnoo tokkoon dubbataa jira. Maaliif beektu? Iddoo iddootti gargariyaan. Iddoodhaa iddootti gargari. Haaluma namaa laalanii lallabuu miti ree. Akkuma akkaataamti lallabaa akkas. Maariikoos boqonnaa 6 lakkoofsa 5 dhattanii yoo dubbiftanii isuma isinitti himu. Macaafuma irraan fuudhe waan ta'eef. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Guddachuun Kiristoosiin fakkaachuudha. Kiristoos hattuu miti, Kiristoos sobduu miti, Kiristoos dhugaadha. Kiristoosiin maal gochuudha? Fakkaachuudha. Maaltu? Bilchaachuun guddachuun. Efesoon boqonnaa 4 lakkoofsa 15. Kiristoosiin maal gochuudha? Fakkaachuudha.
Guddachuun yookiis bilchaachuun maali yoo jettan jireenya qorumsaa keessa ba'u. Jireenya maalii keessa? Jireenya qorumsaa keessa ba'u. Waaqayyo nama qoramoo nama hin qoru. Abeet. Isti warri Waaqayyo nama qorattan. Warri Waaqayyo nama qorattan harka keessa ol kaasaa. Gaddeebisa. Maaltu nama qorare? Seexanan nama qora horrettan. Waaqayyos nama hin qoru, seexannis nama hin qoru. Har'as hin taane. Waaqayyos nama hin qoru, seexannis nama hin qoru. Kajeellaa hamaa isa garaa keenya keessaatu nu qora. Addaamiin seexana qoree, Hewaanin seexana qoree. Aaraa dhageessa mini waan akkasii. Miti. Mukichi maal ta'uu isaa argiteedha. Gomjaasisaa ta'uu isaa in argiteedha. Arraa bor ilaalaa olti. Seexanni immoo maal ishee argeera? Kajeellaa ishee argeera waan ta'eef maal godhe? Dhufee gaafate. Haala kam mijeessee hodhu. Ishi mi'a ta'u. Seexanni biiraa namatti hin qabaayi. Salphaamatti. Waaqayyo biiraa namatti hin qabaa. Ishi yooti utuuti buufattee buqqifattee dhugaa jirtu dhiisii kun siin ta'uu cubbuudhaa siin jedhee mos jalaa fuudhee beekaa Waaqayyo. Kajeellaa garaatu nama qora. Maal jedhe Yaaqoobis? Kan isin qore maa inni jedhe? Kajeellaa garaa keessaniiti isin qoree jedhe. Maal Waaqayyo Abrahaamiin hin qore miti? In qoretu hin taane teestiidha inni. Teest, trials, temptation. Kana booddee ilaala rakkoon qabu. Namoonni addunyaa kanarra jiran kallattii adda addaatiin qorumsa garaa garaa keessa ba'anii bilchina barbaachisaa bira ga'anii fiixee addunyaa kanarratti kan beekaman namoota baay'ee beenu. Namoonni baay'een immoo Waaqayyo isaan ilaaluudhaaf jedhee waan baay'ee isaanitti dhiyeessee waan baay'ee sana keessa darbuu dadhabanii kan kufanis jiru. Achi keessaan nama tokko yookiis nama lama isinitti tokko Yoosef. Yoosefiin Waaqayyo gaafa ilaaluuf ka'ee haadha manaa Phooxifaaraa ishee bareedduuti maal godhe? Sin jaalladhe amma kun ikkoo himannaafuu gaariidha miti? Himannaafuu gaariidha. Yoosef garuu akka jedhe mana kana keessaa jedhe wanti hundumtuun harka jira jedhe garuu gaafa waraqatarra ilaalu jedhe mallattoo abbaa manaa kee keessa gaafa ilaalu maqaan kee isanatti kenname keessa hin jiru ati kee hin jirtu jedhe. Ati ammayyuu harka eewurta harka abbaa manaa keeti. Inni kaan gaafa cubbuu hojjetu sodaataan hojjetu. Ani immoo gaafa lallabu atamitti sodaataan lallabare. Himee mandu'a malee. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Yoosef garuu akka jedhe lakkii waliigaltee keenya keessaati hin jirtu. Qabeenyi natti kenname qodaa baay'ee jira. Wanti natti kenname waan baay'ee jira. Garuu atammayyuu harka abbaa manaa kee keessa jirta. Sirrattis yakka hojjedhe Waaqayyo irrattis cubbuu hojjedhe abbaa manaa kee sin gaddisiisu nattaafu. Itti deddeebitee isa rakkifteedha. Guyyaa tokko miti. Itti deddeebitee maal goota? Isa rakkifteedha. Gurbaan immoo waa'ee isheetu hin taane mul'ata isaa ilaalaa jira. Namni bulchaa ta'an isa namni ittiin jedhutu hin taane isa haalli ittiin jedhutu hin taane mul'ata isaa duwwaa ilaala. Har'aa kaasee ija kee Kiristoos irratti deebiseeraan. Ibroota boqonnaa 12 akka jedhe isa amantii keessan jalqabee fiixaan baasu sanatti maaliin godhinaa? Ija keessan hin buqqifatinaa jedhe. Wanti Kiristoos irraa ija keenya kaasuu barbaadu baay'ee jira. Yoosef gaafa dide sana mul'ata isaa ilaala. Garuu haati manaa Phooxifaar itti deddeebitee waan rakkifteef hayyaana isaa waan dhabdeef wayyaa isaa qabatte. Wayyaa gatuusii wayyaa ayyaana gatuur. Maal gatuu wayyaan jedhe? Wayyaa gatuu wayya. Yoosef wayyaa isaatti kenne ragaa sobaatiin aasaa sobaatiin garuu maal ta'e? Mana hidhaatti gale. Achitti garuu hidhamee nafne. Gaaf tokko Waaqayyo balbala irratti bane. Ergaan sii qaba. Waaqayyoon hin sodaatta yoo ta'e, Waaqayyoof gajjetta yoo ta'e, bara 2015 guyyaa irraa kaasii lakkaa'u balbala sii banama. Waaqayyoon sodaachuu si gaafata. Ayyaanni nu ittiin fayyine koo Waaqayyoon hin sodaatinaa hin jedhu. Akka nu itti Waaqayyoon sodaannu. Har'a namoonni baay'een Kiristoosiin isa isaan lallaban hin beenu. Kiristoos inni lallaba garuu isa du'ee du'aa ka'ee mirga abbaa jiru isa deebi'ee nu fudhatudha. Kiristoos meeqa jira beektu? Kiristoos lama jira. Tokko Kiristoosa dhugaa isa ni lallabu. Tokko immoo Kiristoos isa sobaa. Isa kam? Isa amma mul'ataa jiru kana jechuudha. Inni waa addunyaa sitti hima, waa'ee biyya lafaa sitti hima, sobee sitti haasa. Maqaan isaa immoo maal? Kiristoosuma jedhaman. Yookaan Kiristoos isa sobaa. Kana mul'ata Yohaannis keessatti barachuu dandeessu paastariin barsiisu. Yoosef egaa dhugaa dubbatee dhugaa hojjetee mana Phooxifaar keessatti iddoo yoo dhabe waan isinitti obboloota isaatiin si'a tokko qullaa buusee si'a tokko mana Phooxifaaritti qullaa buusee na dhaggeeffadhaa. Waaqayyo immoo si'a lama ijaa isaa baaseef.
Galanni waaqayyoof haa ta'u. Garaan kee waaqayyoo na sodaatu malee, lapheen kee waaqayyoo na sodaatu malee, jireenyi kee waaqayyoo na sodaatu malee, waaqayyo dachaa si eebbisuuf harka isaa diriirsee jira. Waaqayyo dachaa mana kee eebbisuuf harka isaa diriirsee jira. Isa dhumaan dubbadheedhaaf yeroo gidiraa yookaan immoo yeroo rakkoon nutti dhuftu yeroo qoramnu waaqayyo nu bulcheessaa akka jiru beekuu qaba. Waaqayyo maal gochaa akka jiru. Galanni waaqayyoof. Amma namoonni baay'een qorumsi gaafa isaanitti dhufu hin gungumu. Haati manaa Iyyoob akka jette ammumayyuu ati qajeelummaa kee maal gootee jirta? Itti fuftee jirta maaliif waaqayyoon hin arrabsitu jette. Namni bilchina keessa jiru yookiin namni jireenya bilchinaa qabu, namni bilchinatti guddate, namni guddina addaa qabatee jiru karaa Kiristoos Yesuusiin guddina dhugaarra jiru gaafa qorumsaa eenyummaansaa maal akka fakkaatu waaqayyoon ilaala. Eenyummaansaa maal akka fakkaatu waaqayyoon ilaala. Isin galee? Sababni isaa waaqayyo nama isa galateeffatuuf nama isa irratti ka'u gargar baasee beeka. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf yaadni keenya hundumtu, lapheen keenya hundumtu akka sagalee waaqayyoo jedhutti, garaan keenya hundumtu akka sagalee waaqayyoo jedhutti gara waaqayyootti guddachuu. Arragaa waa isinitti hima dhaggeeffadhaa. Bilchaadhaa. Nami bilchaate nama sin hamatu, nama sin arrabsu, ofis hin salphisu, ofis hin cabsu, waaqayyoon sodaata, waaqayyoon waaqeffata. Sababii nu hin bilchaanne faarfataanis maaloo gad jedhaa waaqeffannaa nama hundumtuu shubbisaa ija keessa walirra buusaa. Arra kanaaf waan tokko isinitti hima. Bilchinni nu barbaachisa. Sababii yeroo keenyaati. Isa dhageessa waaqayyo isiniif haa eebbisu. Ol kaana. Mee nama hundumtuu waaqayyoon kadhadhaa ija keessa walirra buusaatii. Mee laphee keessan banaatii fuula waaqayyo duratti in kadhanna. Wanti waaqayyo siif hojjechuu barbaade jira. Haleluuyaa. Jireenya keetiif waaqayyotu hojjeta. Mana keetiif waaqayyotu hojjeta. Ergaan sii qaba lafa kanarra jechuun keeyyuu gammachuu addaati. Iddoo kana dhaabachuun keeyyuu waan addaati. Maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin arraa kaasee sammuu kee hafuura qulqulluutiin baneera. Wanta si maqaa kootiin kadhattan abbaan isiniif hin kenna jedhamee caafamee jira. Sammuun keessan sa'aatii kanaa kaasee kan baname haa ta'u. Kan baname haa ta'u. Kan baname haa ta'u. Kan baname haa ta'u. Wallaalummaa bara dheeraan sirraa cabse. Dukkana bara dheeraan sirraa cabse. Arraa kaasee sammuun keessan kan hiikame haa ta'u. Caaffata qulqullaa hubataniif qalbii isaanii bane jedhamee caafamee jira. Maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin hafuurri qulqulluun inni sammuu namaa banu saba kana gara bulchinaatti akka geessu sin kadhadha yaa Abbaa. Ayyaanni kee galgala kanaa kaasee dachaa ta'e isaan argatu. Daqiiqaa tokko kadhadhaa mee ofii keessaniif jireenya keessanii kaa. Valaadaardoo Zakaraan Paralabaa Jeeniyaa Laralaboo. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Isin gargaaruu barbaada waaqayyo. Isin gargaaruu barbaada gooftichi. Na'ii kedhaa waaqayyo. Na'ii kedhaa. Na'ii kedhaa. Na'ii kedhaa. Bani sammuu kooyidha. Wallaalummaa keessaa na baasidha. Mul'ata haaraa naa kennedha. Ayyaana haaraa naa kennedha. Humna haaraa naa kennedha. Rantara laba baba baba bas sekra laba jeeniyaa lara labo sentar dalara labo shia baba. Lara laba sia baba baba. Yesuus. Furmaata kadhadhaa na fureedha na fureedha na fureedha. Si dhagaa abbaan kee si dhagaa waaqni kee si dhagaa gooftaan kee. Jela bora bojeeniyaa masantar dalara laba sia. Yesuus. Yeroon kun yeroo keeti galgala kanaa kaasee siikeeraan. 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 Sammuu kee hiikeeraan. Qalbii kee hiikeeraan. Xaxaa seexanaarraa, xaxaa du'aarraa, xaxaa hiyyumaarraa, xaxaa baarsaarraa, xaxaa daabiloosirraa si fureerarraa kaase. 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 Du'aa ka'u Yesuus Kiristoosiin. Ameen.